Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu obboleewwan keenya, hordoftoonni keenya Mubee Show jalatti argamtan hundumti keessaniyyuu, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga nagaa taatan isiniin jechaataniyyii, mee guyyaa hadhaa gaaffii wayiin dhiyeessaafanii haadha manaa kootiif. Itti dubbannu, haadha manaa kootiif wal bartaniitu sirriitti. Haadha diraamaa, haadha manaa koo Samiiraa jedhamti. Mee of agarsiistu. Miidiyaa kanarraa badaa intinaan jettu, haa ta'u malee gaafadhaa, dirqama jechuudha. Uma danuu danuu isinii gaafadhaa. Gaaffii ani isinii gaafadhu yoo jiraates comment irratti barreeffadhaa. Like gochuun dagatinaa, yaa jara keenya, wala guddifnu ishi. Like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Samiiraa, baga nagaan gara YouTube Mubee Showtti nagaan dhufte. Amiin, baga nagaan wayiiti. Kam jirtaati? Alhamdulillah. Jireenya akkam? Bareeda. Nagaadhamti? Nan jedhe. Gaaffiin koo jalqabaa. Gaaffii si qopheesseera jalqaba. Gaaffii koo an si gaafadhu yoo deebifte badhaasa qabda. Waan hin danda'u na gaafadhu. Waan ati dandeessu kan si gaafadha. Hoomati silaa deebisuu qabda jechuudha. Gaaffii jechuun asirratti mana barumsaan jirru. Gaaffii dhuma tokko tokko irraan si gaafadha ani. Tole. Ijoolleen tokko tokko yeroo naan haasa'anu, atoo halkanii guyyaa iyyitaa naan jedhu. Waa'ee keenyaarraa jechuudha. Halkanii guyyaa iyyitaa, takka yeroo lama faa guyyaatti, yeroo sadii faa live seentu jira. Yeroo sana takka saalonii akka teessee waraabdu sin beekna, takka immoo kilaasiidhuma keessan keessatti akka waraabdu sin beekna, hin beeksisa. Samiiraan hin raftuu moo Samiiraan mirga sii dhiibdee irratti ijaa jirta moo halkanii guyyaa afaan bantaa mirga sii dhiibdeetu moo isiinis akkuma keetii saateetti raftee raftee saatee ati kaate kaati moo jedhani, dhugaa dubbadhu. Mee hordoftoota keenyaaf deebii kana. Masa kanaatiin beektu ka ati iyyuu Itti ani hin beeku, ani hin deebisu. Edha, waanuma hundayyuu hin beeka. Ayyee. Silaa isatis ni deebisuu qaba malee. Ayyee, itti himi kunoo. Dhugaa dubbachuudhaaf, waa'ee ijoollee Suudiiti. Waa'ee ijoollee Saudii qofa hin jenne gaala. Waa'ee iyyuu irratti sitti maara. Waa'ee ijoollee Saudiitiif qofatu hin taane. Isuma. Bayyee lulo sirraa. Hayyee, mee jedhi gaa. Gaaffii kee silaatiyyuu hin deebistaa. Ani hin deebisu, gaaffii namaa sin jedha, sadii immoo maal sitti mira. Kan nama biraa miti, kan koo deebisin jedhame. Deebisee tumti deeffadhu. Waa'ee koo, waa'ee rafiitii kooti atiyyuu hin beektaa, saatii dhuftee na kaaftus. Gaaffii anaa rafaaru isinitti hima jechuudha, dubbii dhugaa. An bakka akkas- Walitti nu naqxanii immoo deemtan, walitti nu araarsitee deemtu. Jarra akka Maasitu Mahammad, kaase. jarra akka Haafizuu ilma abbaa Tamamdistii, warri gaaffii kana gaaftan xaqlaallaan keessan walitti nu araarsitanii deemtu yoo xiqqoo wal lolle immoo. Hayyee, jedhi. Jara miti kaasitu, akka jarraa isaanu situ godhee, jarri badiin qaban Hayyee. isaanis. Ishi. Kanaafuu jennaan, hin beektaa, guyyaan akkana reef rafeera, bakka rafiitiin na fudhateera jedhee rafetti dhuftee sumatti barrii bante narraa iyyitu qofan argaa. Maaliin godha kaa, obsee dhumanni isaa. Gaafii immoo jechuudha, gaafa zimmedhe yookiin iyyuu yookiin dhiisuu si wajjin jireenya harkaa badeennaan zimmedhee ijaan si ilaaluu jira. Yaani rafuuttis yoo narra fedhe akkatti rafuu hin qabu, na raffistu hin beektaa. Maaliif? Kanuma gaaffiin jira, si halkan keessaa isaa 8 galtaa, ganama subii galtaa, guyyaa galtaa, live iyyitaa, isaa immoo sagaleen kee ol gadi hin jedhu. Maali warri kee kuni akkamatti rafti? Yeroo barbaadde saaloonii, yeroo barbaadde odaa keessatti waraabdaa, akkamitti rafti? Tokko kun gaaffii jalaati. Dhugaadha. Akkamitti rafti? Lammaffaan immoo maaltu itti dhaga'ama? Mee maaltu itti dhaga'ama? Wanti natti dhaga'amu moo sagalee waa'ee ijoollee Suudiirraa ani iyyuu tun takka bahee dubbadhee hin beekuufan malee, utuun bahee dubbadhee das na jedha. Garuu dandeettii akkasii hin qabu, dhiifama naa godha. Jara yoo sa'aatii 24 irraa haasofteef iyyuu das na jedha, yoo rafiitiin kun natti mul'atu jechuudha. Ayiwaa, kana nani wanta naasa'u kun sii ta'eera jechuudha. Waa'ee ijoollee Suudii irratti naa ta'eera. Waa ijoollee Saudii irratti yoo halkanii guyyaa raffisuu dhiiftee iyyiteeyyuu rakkoo hin qabu isinii jetteetti. Egaa sagalee isinii taateetti Samiiraan, adde Samiiraan, gamanumaan sagalee isinii ta'uudha kun hundiyyuu. Halkanis guyyaas yeroo information argattetti, ajandaa argattetti, yeroo baatee iyyitu keessaan keessatti waa ijoollee Saudi Arabiyaa baay'ee baay'ee natti tola jettee, ammas immoo maasila sana waa'ee siyaasaarraan dubbadhu hin beektaa. Kophaattuun dubbadhu hoo si wajjin waa'ee siyaasaarraa waa'ee nama dhukkubfatee namoota gaasilas hojiin koo nama gargaarsisuudha. Waan akkasii irratti sila seenna sitti iyyuu. Sirriidha. Nan beeka akkati waan akkasiitiif iyyuu anis sanumaaf takkasitti dubbadheera waan har'a kasiin jedheen beeka. Jara miidhaman akkati gargaartu warra dhukkubsatanis ta'ee warra rakkina adda addaa qabanus sababa sanaatiif akkati iyyutu sin beeka. Kanaaf iyyi koo iyyi kee rakkoon waan bu'aa qabu qabu waan ta'eef rakkoon qabu. Guys, galatoominaa jedhaani. Haati manaa mana keessaa yoo nama utubde bakkeedhaallee wamadanuu hojjechuu dandeessa. Dhugaadha, jireenya keessatti haati manaa mana keessaa nama utubuu qabdi, nama jajjabeessuu qabdi. Waan danuu na gargaarti dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Sa'aatii 8tti halkan keessaa informationii yeroo argadhe keessattuu waa ijoollee Saudi Arabiyaa kana keessatti akkuma isin jette sa'aatii 8 faa ijoolleetti bilbilanii akkas akkas ta'anii rakkoo jiran jedhan ka'een irraa dubbadha. Galatoomtu kaatee iddoo ciiftee kaatee lafa teessii yookiin immoo saalonni dhaqeen iyya. Baay'isooyi warra manaa miti warri ollaatu galateeffatamuu qabu. An yeroon iyyu jechuudha. Saalonni taa'e yeroon iyyus ollaan al tokko tokko birmatee birmatee deebi'a. Olloonni koo illee jarri akka abbaa leencoo kaliifaa kun jarri sheetaajuu jarri masroonni jiru galateeffatamuu qabu. Akkasuma gara mirgaatiin immoo sheetoofee iluu galateeffatamuu qaba jechuudha. Innis yeroo saalonni dhaqe isatu baxaxama. Ergasii labdusee ture bakka geeddarate. Amma immoo toofee dhaqee bakka dursee galee gaaf tokko tokko assalaamu alaikum yeroo jedhu fiigee dhufee nalaalee ka'ee toofeen hawuzu billaahi deebi'ee deema. Jarri kun galateeffatamuu qabu maaliif hawaasni yookiin immoo namnati wajjin jiraattu murteessaadha maaliif namni tokko tokko si dhiisee ba'a. Maaliif nuti iyyitaa maal kan keenya dantaan jarri kun warra anaa wajjiniin sagalee isinii ta'aa jiran yaa obboleewwan koo keessattuu immoo aadde Samiiraan erga dhufan immoo miinaa guddaadha maaliif utuu isinii irratti hin iyyinii natti wacinii maal jettee amma ta'e jechuudha kudhan isan seenu 2 yookiin 3 ta'uu danda'a ture. Kanaaf isiinis sagalee isinii taati yoo nan dadhabe malee utuu akkaataa qabaadhaan iyyuu sagalee ta'ee fi nan jaalladhaa jettee jirti. Galatoomiin siin jenna aadde Samiiraa ulfaadhu. Kan biraa immoo gaaffiin kan biraa waan na gaafatu qabdaati. Hin jiru miti? Gaaffiin kan biraa immoo akka jedhe qurbaanii bagga jaan tokko. Dhiisi bakka afuroon si gaafadhee rakkoodha. Na gaafadhu. Dhiisi hin dallantu gurra keetti nama kottu. Maala dhagaa nu jaruma. Laa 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 gurra gurratti meekee yoo isiin gaaficha gaafadhu jette nan gaafadha. Gaaf si gaafadhu? Allah si gaafadhu? Lakkee. Maqaan gaafiyyaa. Egaa hordoftoota keenya walumaa galatti isin bashannansiisaadhuma. Ergaa isinii dabarsuudha obboleewwan keenya warra Saudi Arabiyaa jiran sagalee haa taanu yuutuubii mubaarik kanas haa guddifnu. Like gochuun keessan, share gochuun keessan anaaf bu'aa guddaa qaba. Yaada keessan illee nuu kennaa. Tolbannu kaleessa malee dheengaddaa akka carraa ta'ee anatu bakkeedhaa fiigaa dhufee dadhabeen jira. Diraamaa tokko mataa keessa na dhufeennaan waa'ee ijoollee Saudi Arabiyaa waa'ee ijoollee biyya alaa jirannu yeroo biyya galan obbolaan jaraa farankaa jaraa balleessanii maatiin farankaa jaraa balleessanu kana kana gatiin miidiyaarra oolu nan dhaga'a. Sanarraa yaadni na dhufeennaan akkuma isin jirtu sanan taa'i jedhee dhuma teessisee tarii viidiyoo waraabee yuutuubii bira gadhiisee ture. Yaa jara keenya yaadni keessan bareedaadha garuu immoo waa tokko isinitti hima. Mucaa kana takka isinuu hin jaallattu. Warri beeku hin beeka warri kairoo keessas warri biyya biraas hin beeka. Isinuu akkasitti uffattee ajjabattee taa'uu jaallatte malee qullaa deemuu warra jaallatu keessaa iyyuu miti. Akka carraa ta'e bijaamaa uffattee jirti. Bijaamaa sana argitanii yeroo jalqabaatiif jechuudha. Viidiyoo 30 keessaa tokkittii kan argitanii keessaan natti balaa buuftanii balaa buusuun keessa na jabeessa. Galatoomaa ulfaadhaa komentii irrattis balaa buuftan na jabeessa. Sana irratti dhiifama siin gaafadha badiin kan kooti malee kan siitii miti. Wallaahi akkuma siin jirtu sanaan akkuma isin jirtu sana akkaataan isin mana keessatti turte akkuma sana hiriyoottan si keessummaan itti dhufee ture keessummaa sana dhiisisiiseen ajandaan sun mataa keessaa badeedee diraamaa dalagsiise akka carraa ta'ee bijaamaa argitanii bijaamaa uffachuu qabdu jettanii hayyee galatoma kun akiraa siitiif bareedaa maaliif biyya duniyaa irratti nafamu isiin illee dallansiisu komentiin akkana biyyi duniyaa biyya duniyaati bor du'a jira fuuldura keenya kanaa jennaan Waan akkasii nutti himuu keessaniif hedduu isin galateeffannaa, isin jaallannaa jaallatanii. Nan jaalladha. Yuutuubii Mubee maaliif itti himneefati? Like akka jedhu godhan, subscribe akka jedhu godhan na guddisan. Godhaan jiran. Godhaan jiran kunoo teessee nagaa jirti kunoo. Guddisaa fi subscribe godhaa fi like share godhaa fi nu gargaaraa. Ayyee. Anas akkan itti isaaf amilee ta'ee isa gargaaru kan yoo isin share gootanii fi subscribe like gootaniif nan hojjedhaa fi nan gargaaraa jechuudha amma danda'uun. Ayyee Garuu akkas yoo ni isin jetti. Nu jalaa laaffattanii. Laaltanii yookiin zimmettanu ta'ee an nan qaanfadha hojjedhuufi waan ta'eef gargaaraa. Jajjabaadhaa, wala jajjabeessinu, wala guddifnu isiniin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa. Ana obboleessa keessa Mubaarak Musammaa haadha manaa koo Samiiraa waliin isin dhufnee jirra. Kana booddee diraamaa itti aanu waa'ee ijoollee biyya Arabaa keessa irratti keessattuu waan barnoota kennan danuu isin hojjechuudhaaf qophoofnee jirra. Isin jaallannaa, isinis nu jaalladhaa ishee baay'ee.